رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Baga nagaa walitti deebine. وبارك الله فيكم وشكر الله سعيكم. Karaa caccabsitanii dhuftan kana Rabbiin gartee miizaana hasanaata keessanii keessatti isiniif haa lakkaa'u. Warra gartee ilmi Rabbii baratuudhaaf deeme, ka karaan jannataa gartee banameef sanirraa Rabbi nu maraa haa taasisu jedha. Har'a insha Allah suuraa Faatihaa fidnee jirra, suuraa lammataatti dabarra, suurat Annaas. Maqaan isii suuratu Naas jedhama. قل أعوذ برب الناس tajettu tana jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم طبعا ni jira suuraa mara duraayyuu baraa malee, suuraa martuuyyuu بسم الله الرحمن الرحيم jalqabdii jennee jirra. Ofii aayaa suuraa tanarraa lakkaa'amtu malee suuraa maraa dura buufamtee dhufti بسم الله الرحمن الرحيم. Ma'anaa بسم الله الرحمن الرحيم amma dura dubbannee jirra. Irra deebi'uun barbaachisaa natti hin fakkaatu, namuu akka hin daganne san. بسم الله الرحمن الرحيم jennee jirra jechuudha asirrattis. Suuraan tun maqaan isiidha suuratu Naas jedhamti. Suuraa irraa dhumaa Quraana keessatti ka dhumaati. Ka jalqabaa Faatihaadha. Ka dhumaa suurat Annaas lakkoofsa 114 jechuudha. Irratti ka argamtu jechuudha. Isiin kuni Makkatti moo Madiinatti buute kan waan jedhu irratti warri Makka jedhus ni jira, warri Madiinaa jedhus ni jira. Ammoo waan akka sababaa nuzuula maal irratti buute jedhamu irratti yoo fudhanne, gara Madiinaatti yoo harkifne achitti hawaduutu irra caala, sababaa nuzuulaa yoo fudhanne. Garuu sababaa nuzuulaa amma durallee akka dubbanne yeroo garii aayata gariidha yookaan suuraa garii asiif achitti illee buute warri jedhu waan jiruuf, masalan Makkatti illee buutee eegasi sababaan biroo yookaan gaafiin biroo argamnaan aayaan sun akka lammataatti ka buute jedhamuu haasamuu illee ni danda'a. Garuu sababaan dubbatamu asirratti waan tokko waan isinitti himuu barbaadu jira. Wanni sun hedduu rakkinallee namni irratti fa'aa wal dhabee fa'aa, yaani yeroo garii gartee shubahaa akkamitti wanni akkana argama jedhamee waan odeeffamu waan jiruuf, wanni sun waan sababaa itti suuraan sadiin tun al-mu'awwidhaati jedhamti. Mu'awwidhaati jechuun qul huwallahu illee of jala qabatteetuma jarri kun sadii wajji qara'aman. Akka du'aa'itti jechuudha. Akka maganfannaatti ittiin Rabbitti baqatuu waan sodaatanirra. Saniif قل أعوذ برب الناس، برب الفلق، المعوذتين jedhamti. Ittiin maganfatamtu. قل هو الله أحد illee wajji dhufa, suuratul Ikhlaas. Suuraan tuni lameen malaayikaatu nabii keenya bira dhufe صلى الله عليه وسلم, nabiin keenya sihiriin itti dalagamee jechuu buutee isii tanaan dawaa godhatanii yaada jedhu irratti Madiinaatti buute jechuu irratti harkisuu barbaanne. Eega dubbii kana jalqabne, sihirii akkamitti rasuulli saharaman moo hin saharamne waan jedhu irratti amma dura dhageettanii, rasuulli saharaman waan jedhamu kana dhageettan moo hin dhageenye? في هل سحر النبي صلى الله عليه وسلم أم لا؟ سحر ولا لا؟ حاولوا سحره. إذن نبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح بخاري keessa jiru keessatti namni Labiid al-Acsam ibn al-Acsam jedhamu Yahudii wahii sihiriitti godhee jira jechuudha. Dubbii kanarratti namni gariin hin fudhannuu jedhu warra jedhee dubbatee jira. Hatta hadiisni illee Sahih Bukhaarii keessa jiraatus nabiin hin saharamuu jedhanii kanaan ololallee Bukhaarii irratti warri oofuu barbaadu hadiisa kana faatti fayyadama. Maaliif akkas jettan jennaan, akkamitti nabiin ka wahyiin irratti bu'u, ka Rabbi والله يعصمك من الناس, Rabbi si tiksa, tika keenya keessa waan jirtuuf uumuu sirra ga'uu hin danda'u jedhee Rabbiin isa tiksaa jiru, akkamitti sihiriin itti godhamaa? Kuni sihiriin rasuulli saharame jechuun waan hin fakkaanne, waan hin fudhatama hin qabne, hadiisuma kanaan fudhannu jedhanii warri dubbatan baay'ee hin jijjiiranii. Garuu yaani dubbiin fudhatama qabu ka ulamaa'in من سلفا وخلفا irratti walii galan أن حديث صحيح البخاري keessa jiru kun sahiha, hadiisa dhugaati. Nabiin saharamullee numa jira, garuu sihiri nabiin hin saharame malee. Wallaahu yacsimuka min annaasi, Rabbiin si tiksaa san hin diigamne. Wanni kun, jechi kun, wanni gartee yani Rabbiin gartee isa tiksuudhaaf of qabe kun, wanni irraa bade takkatti hin jirtu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam sihiriin inni godhame wanni isiin of wallaalchifteen hin jiru. Yaali namichi sihiriitti godhe, atharri sihiriidha irratti mul'ate, wanni atharri sihirii kanaa, wanni nabiin sallallahu alaihi wasallam irraa ofirratti argan, waa godha ka itti fakkaata, waan garii yaani warreetii isaa faa bira waan gahe itti ka fakkaatu, ka biran gahin faa, waan akkanaa malee wanni biraa, wanni takka inni of wallaale, wanni inni godhames hin jiru. Kanaafuu nabiin sallallahu alaihi wasallam akka dhukkubaati kun. Ambiyoonni ni dhukkubsatan. Ambiyoonni ni dhukkubsan ni jiru. Rusultoonni ni dhukkubsatan. Wanni rusultootaan hin malle, aqlii dhabuutu ittiin hin malle, dhukkuba adda addaa kan malletu jira. Garuu akka namaatti, akka ilma namaatti jarrillee hin beela'u, hin dhukkubsatu, hin cinqamu, wanni adda addaa irra ga'uun dhooggamaa miti. Rabbi si tiksana jechuun kaafiroonni sitti dhufanii masalan waan tokko tokko sin godhan jechuu miti. Laakiin risaalaa kana bakkaan gahuu si dhoogguu hin dandahan. Ergaa nuti si ergine kana, waahyii nuti sitti buufnu kana, haga fedhan osoo waan fedhan dalaganii siif kana gidduu seenanii bakka nuti ittiin geessin jenne kana akka geessitu sin dhoorguu hin danda'anii jechuu Rabbiiti. Makkatti osoo laalle, amma nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waggaa 13 Makkaan taa'an kana, yaani wanni kuffaarri hin dalagin hin jiru. Garuu nabiin sallallahu alaihi wasallam aayanni takkittiin ta isaan hin ballagin hin jiru. Dhokatanii osoo hin taane, waggaa 3n booda eega dhokannaan dhaabbate boodallee gabayaa mararra deemanii, bakkee hajjii jaritti godhanirra deemanii, gandarra deemanii, gosoota adda addaarra deemanii, quuluu laa ilaaha illallah, aayata buute mara ittiin gahaa turan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Irraa tiksee jechuun Rabbiin kanarraa. Waan adda addaatiin waan fedhe Rabbiin nabii keenya sallallahu alaihi wasallam tiksee, haga da'waan tun bakka geettu, haga Qur'aanni marri ka silaa Rabbiin gartee qaddare kun bu'ee dhumee ummata bira ga'ee, nabiin sallallahu alaihi wasallam waan mara geessee, Rabbiin alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan eega jedhe booda, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dalagaa isaa sahaabaa babbareedduu san, beektuu san, jajjabduu san eega guddisee lafa naqee booda, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gara fuula Rabbii deemee jechuudha. Idan ballaga risaalata Allahi wala maa ballagha? Ballagha ar-risaala wa adda al-amaana wa nasaha al-umma. وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فإذا sihiriin Yahudiyichi Rasuulatti godhe jedhamu kun wanni takkittiin Rasuula irraa miidhe hin jiru. Eegasii almuhim, suuraan tun amma nabiin waan akkanaa, gaflaa akkanaa ofirratti argee inni jennaan, eegasii halkan duraa aayanni tun buutu dura Rasuulli hedduu du'aa'ii kadhatee, ganama malaayikaan lama, tokko miila biraan, tokko mataa biraan taa'ee jedha hadiifni Sahih Bukhaarii kun. Namtichi kun maal ta'e jedhanii walitti dubbatanii jedha. Hadiisa Aishaa radiyallahu anha. Namichi kun maal ta'e jedhanii walitti dubbatan akka namaatti. Bariin saharamee xibba, yaani itti dalagaa sihiriitti itti godhame, maarree malli isaa, dawaan isaa maali? Falli isaa maali? Maaliin falama yookaan maaliin gartee wal aanama jennaan, suuraa tana lamaan qara'an. Dura wannoo himan, eessatti saharame sihiriin kun, eessatti godhame jennaan, namni godhee Labiidi bootaan itti godhamte, bi'irii warra ebaluu san keessatti godhamte, achitti awwaalamte. Fi mushxin wa mushaaxa. Suxira fi mushxin wa mushaaxa. Yani mushuxa nabiin sallallahu alaihi wasallam mataa ittiin filatan kana keessa isiisan fuudheet, harcoo gartee mataa ciccitee gartee wannoo keessatti hafu kanaa wajji wali qabee, yani filaa keessatti hafu kanaa wajji qabee dhaqee achitti gartee sihirii. Sihiriin immoo jiraachuun isaa waan beekamaa kun, waan khilaafa qabu miti. Sihirii namni khaallafe hin jiru jedhe hin jiru. Rabbiin akka fedhetti waan kana gartee ilma namaatis gartee balaa akkanaa kanas barsiisee, sheexaanaaf jinnii wajji gartee haga ammaa guyyaa irraatti illee sihiriin kanuma jiru. Idan sihirii san godhanii jechuudha. Achi eegasii bakkee san sahaabaa ergee, Rasuul sallallahu alaihi wasallam biirii san keessa dhakaa ol kaasanii jalaa baasanii, waan san qul a'uudhu birabbil falaqii fi qul a'uudhu birabbin naasii kana Rasuul sallallahu alaihi wasallam ofirra qaree, akkanatti gartee wanni tun hiikkaa waan akkanaatii fi tika sheexaanaa irraa akka taatuuf Rabbiin Quraana keessatti dawaa kana buuse jechuudha. Idan wanni kun Madiinaatti malee Makkatti miti ka argame. Kana wanni bakka waa'ee sihirii nabii kanarratti, yoo masalan namni wayii dhufee rakkoo amman isin jedhe kana baasee mataan gara isin galee akkamii jettanii rifatinaa jechuuf isin jedhe. Jira warri gartee lakki wanni kun hin taane, hadiisa Sahih Bukhaarii kana keessaa yoo fudhannu warri jedhu. Hin jira haarawa isinitti ta'e, kanaaf gartee mataan isin wareeriinii jechuu guyyaa tokko yoo dhageessa waan kana. Ulamaa'in salafaaf khalafa irraa jalqabee sihiriin kun argamee jira. Wanni inni rasuula irratti hin ga'e sin jiru. Ismaa Rabbiin isa godhe sanis waan diigee miti. Akkuma hummaan qabee dhukkubsatu, akkuma mataan bobaafatee dhukkubsatu kunis argame. Rabbiin immoo isa tiksee tiksee jedhe san dhugaa nuu godhe, sihiriin sunis irraa badee jechuudha. Rasuulli summis nyaachiftee miti Yahudaan, summii sanillee nyaatee summii sanilleen Rabbi isa tiksee jira. Haga guyyaa gaafa silaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam du'aniitti hadhaan summii sanii natti dhaga'amaa jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, hatta dhukkuba du'aa isaa keessatti illee hadhaan summiin sun isiin irratti gartee assarte itti dhaga'amaa ture jechuudha. Idan hagana irratti dhaabbate jechuudha kun. Idan suuraan tun lameen mu'awwidaata jedhamti. Qul a'uudhu, qul jedhi yaa Muhammad jechuudha. A'uudhu. A'uudhuun isti'aadaa irraa. Isti'aadaa jechuun maganfannaa jechuudha. A'uudhu jechuun namticha ofiin jedha jechuudha. Yaa Rabbi, sitti maganfadhe jechuudha. A'uudhu, ani sitti maganfadhe yaa Rabbi kiyya ofirraa dubbatte jechuudha yoo jettu kan amma. Qul jedhii jedhe Rabbiin nabii kennamu sallallahu alaihi wasallam, a'uudhu maganfadhe yookaan majeenfadhe, baqadhe, of tikse siin yaa Rabbi jechuudha. Sitti baqadhe jechuudha. Na tiksi ati. Qul a'uudhu maalitti baqadha? Birabbin naas. Rabbii namaatti. Maaliif rabbii namaa qofa jedhe? Rabbiin namaatis, ka jinniitis, ka aalama kana maraatu isa malee ka biraan jiru. Munaasabaa bakka tanatti ka kadhataa jiru nama waan ta'eef situ kadhataa jira miti. Birabbin naas haganuma gartee rabbii kiyya hoo akka jechuu keetiiti. Situ na uume, kana jiraachisu, kana uumes, kana bulchus si. Rabbi jechuun gooftaa jechuudha. Gooftaa akkam? Gooftaa gabra isaa kana jiraachisu, ka uume, ka jiraachisu, ka nyaachisu, obaasu, ka jiraachisu, ka dhukkubsachiisu, ka ajjeesu. Rabbummaan akkana ka Rabbi. Birabbi naasitti baqadhe jedhii jedhe. Itti maganfachuu, izan Rabbitti maganfannaa jechuun waa takka illee wanni biraa akka itti maganfatan, kan itti baqatan takka illee nuun jirtu jechuudha. Tawhiidaa bar kun. Izan maganfannaan Rabbitti malee hin ta'u, asirraa fudhanna jechuudha. Baqannaan Rabbitti malee hin ta'u. Awliyaa jettus, anbiyaa jettus, malaa'ikaa jettus tokkotti illee baqachuun hin ta'u Rabbitti malee. Yoo waan Rabbi achiitti maganfatte shaarrakteetta jechuudha Rabbitti. Hin ta'u. Birabbi naas. Maliki naas. Malikiin mootii jechuudha. Mootii namaa jechuudha. Mootii waa maraati inni, akkuma jenne munaasabaa bakka namtichi ilmi namaa waan kadhataa jiruuf akkana jedhaa jira malee, Rabbiin akkanatti buuse malee, mootii waan maraati inni. Maliki naas. Ilaahin naas. Ilaahin gabbaramaa jechuudha. Ma'aluuh gabbaramaa akka ta'e jechuudha Rabbiin. Sifaata Rabbi jajjabduu dubbate bakka tanatti jechuudha. Rabbooma isaa Rabbi yoo jenne ka khallaqe, ka argamsiise, ka jiraachisu. Gooftummaan isaa kana. Malikinnaas mootii, ilaahinnaas gabbaramaa haqaa ka ta'e jechuudha. Ka haqaan gabbaramu isa malee hin jiru gaa. Kun kijibumaan yoo gabbaran malee akkanumaan. Akkuma namtichi gaafa kaan jedhe, Arabtichi taabota isaan gabbaran wayii otumaa gabbaran gabbaran gabba gaafa kaan yoo inni dhaqee ilaalu eda jeedaloon irratti fincoofte, wongoon fincaan irratti fincoofte jenna, sila maali kunnaan jennaan, bar jeedala irra fincaa'ee jedhaniin. A'uudhu billah, aboo yani arabbun tabuulu thacaalibu alayh, Rabbii gartee jeedala irratti fincooftu kanan gabbaraa ture jedhee akkasitti irraa baqate. Yani waan garii waanuma gartee qaalcha tokko sheekichi tokko dubbatan, taabota waan namni wayii gabbaru karaa Hindii kanatti moo karaa Chaayinaa kanatti akkasitti waanuma gabaabduu gaafadhee jedhe sheekichi nama Suudiiti. Waan amma itti gabbaraa jirtu kana of dura kaa'ee tasuma gabbara, sun immoo gartee waa akka masjiidaallee waa wannoo kanallee ittiin ijaarre manuma kaa'ateetuma achumatti waan gabaabduu xiqqoo wayiitti na fakkaata achuma gabbara. Waan kana sila akkamitti gabbarta ati? Yoo cululuqa kana amma ofumaan cululuqa moo akkamisitu irraa waa haqee gartee awwaaraa fi biyyee waan daaraa adda addaa kan warra mana irratti, manni yoo guyyaa 2 3 bar hin quyyisin yani hin badaami. Jennaan anumatu irraa qulqulleessaa bar jedheen. Xayyib, inni waan kanaa ofirraa dhoguu hin dandeenye, quttoo irra jiru kanaa sitti irraa qulqulleessa, akkamitti isa gabbartaa? Waan garii bara aqlimatu gartee yani sheexaan itti taphata malee yani wanni gabbaruudhaaf maleetii miti jechuudha. Min sharri alwaswaas alkhannaas. Min sharri, a'uudhu min sharri. Sharrii dhara shira alwaswaas alkhannaas. Waswaas jechuun ay almuwaswis, ka wasaawwasu jechuudha. Ka gartee. Qalbii kee kana, onnee kee kana keessatti waan adda addaa fidee gamaa gamana si ertee si oofu jechuudha. Shayxaanni xabaan dandeettii akkanaa Rabbi kenneefii jira jechuudha. Dandeettii nama keessa seenee nama wasaawwasuu kana. Keessattuu yoo namtichi gara ibaadaatti achi garagale. Yoo salaatatti faa seene. Dhufeet inni yoo zikriin jedhame khannaas jedhe. Khannaas jechuun ka yoo Rabbi zakkarame dhabamu jechuudha. Liph jedhu. Baqatu. Adhaanni yoo bu'u amma hin baqata jedhe. عندما يسمع الأذان يولي وله ضراط. Akkatti gartee hafuura baasa, yaani dhuufaa baqata jedhe. Hin danda'u maqaa Rabbi. Yoo adhaanni raawwatee jedhe salaatatti namni seen immoo dhufee keessa deemeeti hin yaadachiisa. Akkuma gaafa kaan dubbanne san, namtichi baqaalaa ka afuraffaan dhaqne jedhe, ka afuraffaa irratti salaata dhifte sheeka jedhe san, akkas yaani. Yoo salaata seene namni hatta waan garii waan jedhan, sheekotii garii irratti illee nuktaa godhani. Abu Haniifaa namni wayii dhufee waa gaafate jedhan. Abu Haniifaan kun akka malee gartee wanni inni yaani mataan akka malee dalaga jedhan. Abu Haniifaan kun faqiiha, yaani imaama arfan, jara arfan keessaa ka duraa isaami Abu Haniifaa jennaan, namni wayii meeshaa maallaqa wayii gurta awwaalee dagate jedhan. Beekaa, kun Abu Haniifaa jedhee odoo hin taane akka nuktaati, yaani maallaqa bakka kaa'e dagate. Abu Haniifaa gaafadhu malee namni waan mala kanaa si himu jiru jedhee. Namni Abu Haniifaa namni Rabbi mataa gaarii kenneef isa. Jennaan maarree Abu Haniifaa dhaqee nuti yaa imaam jedheen. Akkam wayya, rakkadhee isin bira dhufee jennaan, maaluma taate yaaboo jennaan, bar maallaqa wayiin na jalaa badee bakkuma kaa'e wallaalee. Namni gaafannaan isaan malee namni mala kana si hiikuu hin jiru naan jennaan isin bira dhufee jedheen. Ayyee, akkana, ee akkana. Kalas kaa, Rabbuun sii fixa, homaa miti. Mee ati ka'eeti wudu'a godhadhuuti rakaa lama salaati jedhaniin. Hayyee, kana taatu laaftuudha mi jedhe qaallichi ka'ee. Yoo inni salaata Allahu akbar jedhe akkana jedhu, bakkee maallaqni jiru san akka salaanni kun akka salaata kana nagaan ajriirraan arganneef bakkee maallaqni jiru san duruu yaadate beekta. Salaataa namichi isa fixeef hin fixne hin beekne. Baarakallahu fiika. Idan salaata keessa waa yaadataa jedhan namni akka qisaatti himama kun. Idan yoo zikrii Rabbii dhabameet, yoo zikrii ati dhiifte dhufa jechuudha. Alkhannaas jechuun alwaswaas alkhannaas. Khannaas jechuun ka gartee hedduu yoo zikriin godhame gartee dhabamu lim jedhu jechuudha. Nama keessa deemuu kana Rabbiin kenneefii jiraan sahiih. حتى يعني النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ إن الشيطان لا يجري من ابن آدم مجرى الدم. ولذلك مر النبي صلى الله عليه وسلم، جاءته صفية رضي الله عنها أم المؤمنين، مسجد الرسول اعتكاف godhaa turan. Safiyyaan halkan dhuftee warri isaanii ziyaartee biraa deebi'aa jirti, ka'anii ofirra galchuuf, karaa galchuuf, gara manaatti achi deebisuuf wajji gadi ba'an. فرأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلين من الأنصار. Namni lama sahabaa warra ansaaraa kanarraa rasuula Safiyyaa hojii akka deeman argeet arganiiti miilaan daddafan, xiqqoo isii qaanfatanii achi daddafanii achi deeman. Akka naman argineef gochuu barbaadanii. Rasuulli itti lallabee, على رسلكما, in dhaaba, suuta deema, ma abshira abshira suuta, bar Safiyyaa jedheen. Jennaan jarri rifatanii, سبحان الله يا رسول الله jedhaniin. Yaani waas shakkina akka jechuuti. Jennaan, لا لكنه الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم وإني أخاف أن يقذف في قلوبكما شيئا أو قال شرا. Shayxaanni nama keessa dhiiga keessa deemaa wayii isin keessa kaa sharrii wahii yookaan wayii isin shakkisiisa jedheetiin isin sodaadhe. ورسول صلى الله عليه وسلم نصيح ناصح لأمته, nasihaa ummata ofiitiif waan godhuuf waan himuun barbaachisu tokko yeroo irran dabarsu jechuudha رسول صلى الله عليه وسلم. لا بد من البلاغ في وقته، تأخير البيان إلى الوقت لا يجوز بالنسبة لأي إنسان، وخاصة طبعا النبي صلى الله عليه وسلم وهو المبلغ. إذا dandeettii akkanaa Rabbi kenneefi jedhe. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس, ka laphee namaa kana jala gadhe, onnee namaa keessa seenee nama gartee waa heddu ka waan dabre si yaadachiisa, waan fuulduraatillee kana godhi, akkas hin ta'ini, akkana hin ta'ini. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم. إذن كل هذا الشيطان Rabbiin gartee dandeettiin akkanaa kuni isa bira akka jiru humna kenneefii jira jechuudha waswaasa ta'uuf. يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس jedhe. Min aljinnatiin yuwaswisu min aljinnati wannaasiin kuni karaa lama deema. Sila ka wasaawwasamu kanatu jinnii fi naasidha moo ka wasaawwasu? Minaan tun min jechuun kun afaan Arabaatti waa woo bayaaniyyaa jedhan. Waa ifa galchuuf dhufti. Albaabu min alhadiid. Min alhadiid. Miniin tun maal barde? Waa tokko ifa galchiti jechuudha. Min aljinnatiin kun yuwaswisuu kanarraa dhufe. Alladhi yuwaswisu fi suduuri nnaas. Ka onnee namaa keessatti wasaawwasu kuni maalirraa akka ta'e min aljinnati irraasis ta'u jinni irrallee ta'u wannaas ilma namaarra illee ta'u yaa Rabbi sitti maganfadhee jechuu akkanatti karaa kanatti. Idan ka wasaawwasutu shayxaanni kun jinni yookaan shayxaanallee insirrallee shayxaana jira beeyte. Shayaaxiin al-insi wal jinni hin jenne. Insillee shayxaana qaba ee shayxaana qaba garuu insiin onnee kee keessa seenuu osoo hin taane si bira dhufee afaaniin mataa gara si galcheetuma asumatti baaxila sitti zayyanee sitti tottolchee haraama sitti mi'eessee sihrii haasaa sihrii kanaan si jallise jechuudha. Zukhruf alqawli guruura jechoota tottolfateetuma dhufee immoo harka dhiqatee si bira taa'ee sumaa qaceela jiru kana si jallisee si biraa deema jechuudha shayaaxinni insii kunis. Idan mararraayyuu Rabbitti maganfadhu jechuudha. Yookaan immoo yuwaswisu fi suduuri naas min aljinnati wannaas. Idan yookaan immoo ka wasaawwasamu kunuuyyuu insii qofaa miti jinnillee wasaawwasa jechuudha. Sheexaanni kun jinnillee muuminallee qabdii miti. Idan min aljinnati wannaas. Ka wasaawwasu jinnii fi namallee nama qofaa miti ka wasaawwasu jechuu gaafa san. Inni jinnillee akkuma namallee akkuma wasaawwasu jinnillee wasaawwasa jechuudha. Idan qul a'uudhu birabbi nnaasi maliki nnaasi ilaahi nnaas min sharri alwaswaasi alkhannaas alladhi yuwaswisu fi suduuri nnaas. Fi suduuri nnaasiin kun duuba naasiin gaafa kana jinnillee naasiin jedhee maa waamiree Rabbi jennaan eega gartee ka wasaawwasamu jinnii fi insillee ta'uu danda'e. Fi suduuri naasiin kun amma jinnii fi insillee walitti qabatu heda akkanatti gaafa kana maali jennaan Rabbiin bakka biraatti illee hinuma waamee jira. Rijaalun jedheera jinniidhaan rijaalun min aljinni jedhee ni bar. Idan nafaran jedheera sarafna ilayka nafaran min aljinn homaan qabu kun gartee yani akkuma gartee yoo garii dhiiraaf dubartii wal keessa almuslimii yoo jennu lamaanuu keessa jiraatu. Muslimaatilleen keessuma jirti bar. Akkas almusalluun yoo jennu fawailul musalliin yoo jennu nama dhiira qofa. Musalliyaatilleen keessuma jirti. Tagliiba jechuun wanni akkanaa kun. Min aljinnati jinnatiin jinnii jechuun wannaas ilma namaa jechuun. Idan suuraan tun suuraa ittiin maganfatan jechuun Rabbi ittiin baqatan jechuun. A'uudhu astajiiru bika jechuun yaa Rabbi kiyya. Sitti baqadhe jechuun. Si kadhadhe akka waan kanarraa na tiksitu itti kasirraa barbaadaa jechuun. A'uudhu jechuun. Nu galee amma maanaa waan kana birabbil falaqeen guyyaa biiraa wayya na fakkaata. Adduma addaan tokkuma tokkoon deemu wayya. Iza Rabbi maliki ilaahi sifa sadii dubbate jechuudha asirratti. Ilaahin ma'aluuh gabbaramaa jechuudha haqaan ka gabbaramu jechuudha. Kanuma fakkaata suuraa laafaadha nama rakkisuu miti. أي سؤال في هذا؟ Isinii galee? Hmm? Aywa sheeka. Bakka tartiibni amma isaa aakhira jedhan sani tartiibni Qur'aanaa kun akka awwala iqra irraa eegaleen ka aakhira bu'elleen gara biraati. Tartiibni Qur'aanaa kun akkami? Akkasi. Gaafii bareeda gaafatan Sheekh Ahmad. Suuratu Naasin aakhira jira jettanii akka bu'insaatti ka jalqabu bu'e ka aakhira bu'e akkanaa miti jechuu isaaniiti. Akkamitti suuratu Naasi tana aakhira dhuftee jedhan. Xabaan Qur'aanni gaafa bu'u munajjaman bu'e jedhama. Rabbiin akka hikmaa gartee barbaachisaa yerootiin buuse tokko mu'jizammaan Qur'aana kanaatu tokko kanumaayyuu bara. Bakkuma tokkotti maan bu'in hin jenne kaafirroonni bara kana jedhani. Lawlaa nuzzila hadha alqur'aanu jumlatan waahidatan. Laakiin Rabbiin adda addaan baasee ka buuseef tokko Rabbiin nabii keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa guyyaan yeroo adda addaatiin ittiin booharsaa yeroo gaafii wahiitti dhufe gaafii san deebisaa fi haala adda addaa irratti Qur'aanni kun dhufe jechuudha. Subhaanallah yoo garii aayaa takkitti bu'a suuraa hagana guddatu kana keessa. Akka amma isinuu jettan Sheekh Ahmed. آخر آية بوتي علماء قري وانجر واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. هذه في سورة البقرة. آخر وان بين من قرين كرجلة قالوا وان آخر بوت الرأي تونس. سورة آخر بوت الرأي سورة إذا جاء نصر الله فا. اليوم أكملت لكم دينكم من آية قرب ودا بوت الرأي. قرتي سو قاف عرفة حج رسول صلى الله عليه وسلم. سورة مائدة يسين اقرأن آية أول سورة بوتيت جنة كاملة سيتي متبيكاكا إلى بسم ربك اللي خلق الإنسان من علق. إذن يوغري آيات بوا يوغري آية الرأيو وحفنيت وإن بودفا بوتي جرن أكا فقال أن لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر. غير أولي الضررين كن إيغسي بوتي جرم يودرا مجاهدون مجده إيغسي نمت وإن كن أزري بربا نبرا كتاجرا كان دندن غير أولي الضرر ورا ركوك أبو متي بيكا جده. إذن قرآني أكنت بؤه حكمة ربي توقادك ديمي سدن كان كيسا منجما سوتا سوتا أكا حاجات بؤه يجو قروا ترتيب نساك ربي اتكاء يكونوك أكا مرجلو كان يجو أكنت ترتيبتي دي بيجو. ولذلك ترتيب نسورة كن توقيفي جدم. هل سورة اللي كان القرآن كيسا كتبني ترتيبا كاون كن أكت رسول لك صحابان جدمو صحابات أف ما قرتي اجتهاد قول إيه كا إيه جدم. ترتيب سورة قرآن كن توقيفي جدم أكنت تحفوق أبا أكما كانت أكما آية اللي رسول صلى الله عليه وسلم يو آية بوتما فكرنا فرا وحي كتب الرسول مال جدان ضع هذه الآية في المكان الفلاني من السورة الفلانية سورة فلاني تنرى سورة كنرى بكتنا كاي جدان كست ترتيب سي كست أكما القرآن يكون التيجا بمعجزة قد على برا يروسن كيست كيف أنا الكن نجر كورق أم بريدان كتبان نجر كغرتي وني كتبانين قلم نغرتي جهان برين نجر نمني أكدت القرآن هجنا أما نتحفظه ده أمني قلقلا هجنا ما قرتي رديبني قافة كاني تربان تقرب لهم بوله أكدت إيه جني كأنه قصته كنت إنه تكتشك أمنك أرانو كان حفظه ده أمنا قرآن أما قرتي كرنن كان قراءة العشرة أجل أمكنا قراءة عشران كن العشرة وجه نوم برا عشرة وجه نبر شيخ جوان شيخ درات كل بر شيخ مرتي أفجر أمريكا كب نما لما كب أما مثلا يو قراءة عاصم جن عاصم جل الشيخ لما جرامتي حفص وشعبة عاصم مانو لما يشو درس لما جرتشو قراتين تقدان جرتي قراتين الدان جرتي شعبة حفص توكو متي حفص في شعبان كنوا مو يجسي نما بيروتو الرافور يكونوا غرغرة جرتي تناف قرآن شيخوتين قرآن كانت قرآني أكدت حفظني أسنقاني يا إخواني معجزات دنياتي بر معجزة الدنيا والله معجزة دنياتي كم مرتي قرتي أددان إيجامي سبحان الله قراتين كن أددان إيجامتي وأنا ما جايب برا أما مثلا قراتين ما نمتكو أسو ملانكا قرأ متاتي أدان لاكتف في التبر ونأى بجانبهم بكميك جرت القرآن كيس ونأى بجانبه بكلام جرتي سورة الإسراء وسورة فصلت نأى بجانبه كان شعبان يقرأ سورة الإسراء كيستي ونأى جئ قرأ إمالان ونأى إمالان قرأ قالوا إنه ما شعبان كن فصلت كيستي ونأى نمت قرأكم حفصتي هذا نمر ون كن أما نمت شت إسرائيل كيستي ونأى إن قرأ يكوني يو فصلت إن كي أقسمت قرأ ملي شعبان كن مقرأ جري ونأى جري وقرأ خطأ وني أدان إيه جمي إمام الجزري كغرتي قراءة كان كيست شيخ قداكن طريقني قراءة قفا كما تكباسه طريق أخرى قرآن ما تقرأ مكان غرتي شيخوتي أددا كان شيخوتين قرآن سنجتن كن وسو جما جما الدرسان جلا جما جما قراتين أددا قراتو أددا جرو كما طريق ألف طريقة. إذا كان مرة إنه تصدبر نبي رافوده صحابة أكملت كان هنده فزني ديبن. السر هنا في قول الله عز وجل إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له، خلاص انتهى الموضوع، وإنا له لحافظون. أكدت ترتيب وإن تكفموا دندجو ترتيب ندبي شيكات ديبنا ترتيب نقرتك قرآن كن سورة أول الحمد لله إجا سورة البقرة إجا آل عمران النساء توقيفية أكنت أكن الراء أكنمت في أكنمت قبتميت تعايجو ترتيب مكانته يوم قرآن كلوح المحفوظ كيس جرو. Qur'aanni jumlaa tokko osoo ka bu'u taate akkanatti bu'a jechuudha. Garuu bakka haajaa haajaatiin keessaa fuudhamee fuudhamee buufamaa ture, walitti eegasii dhufee galechu. Akka nama gartee ijaaree mana yoo labinaa naqu, xuuba xuubaan naqu tartiibaan naqee dhufee aakhira irratti khalaas. Akkasi suuratu naasiin aakhira dhufte malee isiin aakhira bu'e jechaa miti jechuudha. Akkuma Faatihaan awwala jirti, isiin awwala hin buune. Iqraan tasilaa jalqaba buute sun eessa jirti? Tartiiba biraa keessa jirti. إذن كل هذا معجزة. بارك الله فيكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ساعتنا كم جاي؟